السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتو تجالتم تطهر دفتوت أفنان عند إفتو أكم جرت نجاكي سني الحمد لله بقدرات بقربي ونان إسمجه تا ولا لو كباب دوسيس مستبين يدينا ولين ترتي قاري uffata gaarii dhabee yeroon uffadhu moofaa hiyyummaan durbee kutuu oliif gadi ana oofaa ati gamootti galtaa manni koo ta'us hulaa kan kee kadhaa hin dhufu isuma keessan bulaa bifti koo daalachaa'us an garuu miti doofaa mana kooti immoo hin qabu firaashii gaariif soofaa wanna maasin barbaadu nattin fidinaa dhiisaa an keeshaa koo afadheen gammadee kolfee ciisaa jiruun koos natti ulfaatee yoon dhabes wanta gaarii gammadaa tan jiraadha waan tokkon qabu aarii namni erga nama ta'e mee maalumaan wal caalaa qabeenyi namummaa namaan ibsu namni garuu isa laala isaati guyyaaf torbeen bitattee qalattu hoolaa anis raafuu koo nyaadheen bakka garaa koo oolaa qabeenya keetiin boontaa ol kaatee gadis buutee silaa inni bor darbaa atis biyyoorraa dhufte wanta amma ilaaltu homaasiif hin qabu gatii natu sirra boqotaam rafteeyyuun beektu ati waan feete nyaadhu ani yoon bules hagabuu bashannanaa tan jiraadha mataa dhukkubbiin qabu takkaa teessee hin boqotin osoo yaadaan of gooltuu dhugaa jirtuun sitti himaa dhuma kee du'an ooltu takkaa teessee hin boqottu osoo yaadaan of gooltuu dhugaa jirtuun sitti himaa dhuma kee du'an ooltu maalumaaf of dhiphistaa takkaa gammaddeen raftu fataa jedhii jiraadhu biyya lafaattoon haftu hireen qooda rabbiiti jireenyis harka isaa jiraachuuf jettee hin dhiphatin tasa muka siyaabdee hin bu'in yaadaanis wareeramtee gungummii yaadaatiinis hin du'in barartee hulaan nisiif saaqe eenyu sittiin cufu kan qoochoof ka'e allaattiin hin suufu siif murteessee jira hiree kee ganamaa an hedduu na dhibaa waanumti namaa jireenyi biyya lafaaf akkamiin cinqamaa sammuu of hin jeeqin an rakkadhe jettee jireenyi ni dhufti guyyaa sii eeggattee sammuu kee of hin jeeqin nan rakkadha jettee jireenyi ni dhufti guyyaa sii eeggattee rabbumatti of kenni onnee kan kee guutuun waan siif qophaa'ee eenyu tokkon fuutu isumatti hirkadhu wamaa tokkon taatu rakkinni jireenyaa ulfaatuyyuu takka dhagaa gaaras ta'us sitti cimee akkaan deemsi jireenyaa hurrii sitti ta'us rabbumatu siif jira homaa takkan taatu raamata isaa irraa hin muratin garaa jarjartee rahmata hin dhabin adaraa
jireenyi qormaata jedhu obsuun furmaata malee dhagaa fuutee samiitti ol darbattaa bakakkaa fi bubbee cabbiillee sodaachaa harka kee ol qabii yaa rabbii koo jechaa maaliif na dagattee anis siif garbichaa imimmaan kee faana ija kee boo'ichaan waan ati feetes isaaf dhufa siif dhufa didichaa waan ati feetes siif dhufa didichaa jedhiin hammas rakkinaan xaxamee jedhiin hammas rakkinaan xaxamee giidoo koo ol ta'ee dhiphuun sakkaalamee an sammuu eegaa jedhi an suman eega jedhi hiyyummaa koo baadhee suman eega malee rakkoo koos dhokfadhee eenyuttis hin himadhu du'ee yoon salphadhee yooti kana goote garaa kee qulqulluun rakkinaa fi dhiphinni sirra garangaluu rahmanni rabbii kee roobaan lolaa arjummaan kaaliqaa sitti dhangala'aa rahmanni rabbii kee roobaan lola'u arjummaan kaaliqaa sitti dhangala'u duniyaan ati feetu kadhaadhaan argama tolaan siif oolee garuu galatuun dirqama duniyaan ati feetu kadhaadhaan argama tolanni siif oolee galateeffachuun dirqama siif hin galumu tokkichummaan rabbii meesuuta jedhi gamaggamii qalbii